Eessa deemna? Nama nan beeku. Wajji deemna. Bakka ayyee sittiin gabbaa. Okay ayyee sittiin gabbaa. Ciao ayyee. Okay. Hello. Silaa gizee biraa dhuftanii har'aa miti. Jechuun ahaa dhiyaattanii muka. Mee aboo silaa xiqquma turtanii. Hayyoo maal rakkina qabu kottaa bakka. Isin hundi wal geessanii dhuftanii muka. Silaa gizee biraa dhuftanii gabboof hin deema haa gaa'e gamana jira jiraattanii kottaa. Taate. Seenaa. Bro, jirta? Akkam? Maali qabdi taate hoo? Du'aan godhattu maal nama? Siif jecha tirfii salaataa. Afoo rabbi sirraa qeeba. Du'aa Kan isaaniin mari'adhu waa. akkami? Ati hundaan Isaaniin yoo mari'atte wayyaa. Mee akkam jaartii beekamsi gootee? Nama nagaa moo maal namooti an? Jaartiin tiyya. Annamuma akka isiin agartu. Bara makiinaa konkolaataa mana keessa sii bitte jira. Lafan deemtu jira. Dhugaa. Halo. maaltu dawwalee wayii dawwalee lafa utaa. Halo. Dhufu jirta? Kottaa asiin taa'ame. Asiin taa'a. Asiin taa'i. Asiin taa'i. Asiin taa'i. Asiin taa'i. Hayyaa silaa agartee. Gizee ilaaltuu nu eenyu malee jechuudha. Inti jedhu hedduu dadhabdee bakkee tanatti gizee tolchitu. Bakkeen tun dafeen toluuf saniif achi achiin taasisan jedhama. Kabajaa teessanii malee. Jaartii tantee bara mootii gootee bara. Moo ishiitu mootii si godhe? Si mootii na godhe bar mana kana si goote. Mee maal jeeti siin? Haya. Bar jechuun gizeen isin waanuma himee dhiisuu fixa. Jechuun waanuma takka himee fixuu hin qabu. Mee kiyya kana gaafata akkam? Maal jechuu jechuun Mee dhiisina yaadachiisini. Jechuun hedduu gaarii jechuudha. Raawwaa akka Anillee nama singiliidha haala kanaan yoo gammachuun jaartii yoo akkana akka qabaatu taate itti seenuu fedhan beektaa. Mootii yana cafaqtii bara kan isaan dhagahu fedhaa. Hayi ati akkam akka milkee hundi sirraa cabsite narraa. Walkaa ilkee narraa cabsite bara. Boor jaartiin tiyya mana kana keessa gizeen dalagaa deemee dhufe akkamiin jeetiin siima bakka waanu bar filima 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 laalu jirra jeetiin gizee gizee faa bakka ajaa'iba nattaawaan. Aboo sii Gizee dabartee. gizee faa kaa shaarukaan maaf kaa jedhe jira mana. Woy bakka numa jee numa jee Akkam si goote? baraan gizee gizee biyya hindiitiin dhufee hin jaa bakka hindii bakka. Waan jaartiin isaa tun gaarii jaartii tantee tana maaliif? Asiin. Anti san hiikee tabraa fuudha. Mee naasoo jaartiin tantee haadha sun jaartii akkasii amala barii. Bakka waliin si barsiisa. Halo. Eenyu dawwalee? Akkamitti tattaa'utti jirtaa immoo akkamatti waziraa teessamu waan asitti midalagdee. Maasha Allah tabaarakallah. Saayiboota kiyya wanta rabbi. Akkam ati waan asitti midalagdee amma gattaa hin arra. Ati maal waan asitti midalagdee ati? Maaltu huccuu gaggaarii uffadhu mana keessa siin jedhe maa ofirraa ba gattaayi gattaayi amma saayiboota minaamin hin jedhin har'a fiddee amma waan taayicha gaggaarii itti kennitee hojiin kee baay'ee kaan qodaanis qiiftee kaan huccuu miccisiiftee ofii keetii dalagaa siin jedhe sana hin dalagdu maal taa'utti jirta maal maal mucaan dalagaa baay'ee qaba eessaa dhuftan isin Ani ganda sanii ganda kam gandi immoo eessa ganda ganda jettan duuriyyaa akkanatti mataa fiffilatee olii gadii deema ati ati maa siin jedhe hojjettee kaastee fittee dhaqii dalagi dhaqii dalagi isinoo eessaa dhuftan maal dalagna? Dalagaa irraa isa dhaabuudhaaf wajjin kushiinaa keessa bakka waa daddalagamu wajjin galtan Kushiina akkanatti takkaa dhiqee seenatti. akkam akkam Manatti haati amala balleessuu dhuftaniire maal gaanfurreen gaanfurreen kun maali kan gororroon si qabamu dubbadhu ofirra. Bana taayi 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 bishaan maalii dhugaami taayi taayi hojii an sila siif kaa'ee bahe baay'ee waan ta'eef dalagaa sana tokko tokko itti mataa mataa jaraatiin kana gabbayi qoonfarsiisi kellaa sana jala. Ati imma abbaan kee badee alana safuuyyuu gatte kubbaayyaa manaatti dhuguu eegalte. Taate dubbiin kana eessumaa harattee dhufte. Kootu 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 jakkeeta kanallee fuudhi kootii kana narraa nyaata sila adda addaan sitti argisiisee deemi deemi fidi tallaajaa keessaa ho'isii fidi dafi beela'een dhufe ala dafi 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 hojii kee fixxaadha ashammaashotta manatti ola rattee hojii dafi dafi. Ani kan siin jedhu kayitii ati kayitii hojii adda addaan itti qaanye ati ganama isaa meeqatti dalagaa deemee dalagaa ila kaanitti huccuu kee qodaa maxbaqa ila doolaaba keessaa gadarsiiftee dhiquu dhabaana. Beektaa ila yoo jireenya barbaadu. Ol geessi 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 kottu hiikkette kottu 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 fuudh dafi dafi geessi geessi. Geessi geessi. Geessi ol bakka gaarii kaa'i. Suman ganda kamii dhuftan kan abbaa warraa nama harkaa baasuudha akkanatti fiffilattanii inni kaan ol fiffilatee maqasiin hin jiru safaraatti galtu kan mataa murmaashinni minaaminni hin jiru millaaciin hin jiru safaraatti galtu. Eessaan ba'a? Anas keessa na gooftaa namitti intala na qabuuf taati bara. Woo nama bareeduudha nama gaariidha jee nuti aarsuun ture dura. Ina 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 waraana. Sinummaa nu sobu jiran sababa kiyyaa nama akkamisa. Haasaa. Sila hamaa turte keessatti. Wayi barbuu achi keessatti shaaworii na galchitee eeguu osoo naa diddee. Sababa kiyyaa nama kijibaadha. Kijiba jira. Aboo kun komana komana daarii maanni goomma sana bitee kan taphatan. Isin nama amantanii bara. Kijiba wantu madaabaruma guuttatee deema. Aboo kiyyaan gubbaa. Maal maal akkana. Gubbaan bari gubbaan isi jedhan haasaa bara. Aboo isin Qilleensuma deeme qilleensuma zamana. kabajaa teessaniifi malee barbuu silaa Duuba akkana si goote. maal na goote? Ati nama gaariidha. Akkana mana keessa deemuu danda'u. Shaaworii na galchite nyaata harka kiyyaa guyyaa takkaan nyaadhee hin beeku. Takka kabajaa teessaniifi ammas. Kabajaa teessanii fi reefuun tana asitti nu tumtee hin taane. Hayi. Isin moo Yaa, waan isin. kanaatu carraan tanan sammumaatu likkiin jiraatiin malee. Aboo kiyyaa Ammoo ogguma dura oloo seentuu ijoollee dalagaa itti maaree itti maaree jettee lubbuu asiin nu fidde asitti. Kaa wajjin miicaalu jette. Nuti ulaa karaa wallaalla karaa ittiin deemnu. Akkami? Waan nama gaariitti hin beekaa waan. An nama akkasii hin agarre yoo takka. Takkuma. Takka. Koi kiyyaan kun saahiba jennee hojii deemu jiru. Nutti nutti nu sobamu. Maali nutti taphatu jiru. Jaartiin isaa tamaree tanaatiin nama biraa mana na keessa jira. Maali rakkoon maaliif maali Maal taate? Maal waatu ta'e Jaartiin guyyaa? taane fuudha haa dhufa. Maaltu haa ta'e? Waan inni itti jiru waan beekaa. Jaartiin tiyya gaariidhaa maaliidhaa jechaan ture. Bakka wannuma ni fi godha jeeti gaa. Akka namni hundi mana sana akka itti jiru abbumaa fi abbaa mana keessa jiru beeka gaanii. Sirriidha. Bakka isinitti dhiirti wayii hin gaxusti jeeduma hin gaxuseetti. Awwa duraan nin fuudha jeetiin ture yaa An siingilummaa kiyyaan taa'uun hawayyaa haala kanaan bakka fuudha fi wanti Mee waan akkam si jedhamu gooti mee isa dhugaa nutti himi. Amma gisee ol seene giseen jala ol seene waan takka tuffattee jettee gaaf tafa akkam na goote ni beektaa? Akkanatti rafu barbaree fuuteetuma funyaan wanta gooteera. Ayyee. Hafuurri isaa baafadhu. Jaartii hamtuu rabbi isinitti hin qabin. Anna amma bakka kan saniif Gaaf takka akkam na goote ni beektaa? Kootu naan jette. Mana kana akka ta'ee babbareechiteetu ni taphanna naan jette. Haaya an jeena. San booda harka kara duubaa deebisee naan jette. Numan deebise ani si dhaga'e. Harka na hiite. Maaliif na hiite jennaan tapha jettee numa taphanna. Numan dhaga'e bakka miila na hiite. Ammaas miila walirra kaa'adde malitti kan. San booda sirumarra na sirumarratti ganna hiite ammaas qaama guutuu. San booda barbareen uma baxabbatte. San booda tuubboo fuuteetuma afaaniin na keete. San booda laallee maal jedhe? Awwili waan siingilummaadhaan akkanuma dulloomuu naa wayyu. Hin fedhu jaartuma argaa jaartii. Ati hin boo'in mee dhiisi. Mee dhiisi haa mee dhiisi. Ati hin boo'in mee dhiisi. Jaartutti na yaadachiiste yaada iyyuu deema. Atis teetis akkasuma. Yaa Rabbi manuma taziyaati moo eessan dhufe? Mana taziyaatiin dhufe moo maali? Gamanaaf waa'ee jaartii biraatiin natti bu'aa kunis waa'ee jaartii biraatiin. Rabbi waan akkanaa sin Kanaafuu maaliin godhuu qaba? Kanaafuu waan dhalaa jaamu waan fuudha jaamu jalaa ta'ee isaan bu'anii kophaati. Obsi mee obsi atis obsi. Maaliin obsa mee maaliin? Atis waan nu argine kan argi. Fuudhi mee. Fuudhi. Fuudhi. Fuudhu bu'aa. Fuudhi. Azaaba seentanii addunyaa irratti Gaa fuudhi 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 waan nuti agarre argi. No, no, no. Never, Fuudhi. never. Waan akkanaa kana hin dhagahu. Amma isinummaan itti azabama. Nama lamaan asiit mana taziyaati. Jaalattu fuudhi ilaali. Waan argine kan fuudhi. Hin fuudhu. Fuudhi. No, bo. No, bo'oo na dhiisi. Hin fuudhu. Awwa natti asii waan oliin aan taziyaan dhufne. Maal bobboosa maa wayii du'in maal mashaakillee maal mashaakila gootan maaltu maaltu waa ta'e. Isa boo'u jira. No, isinii bo'oo jira. No. Isa boo'u jira. Laalis. Isinii bo'oo jira woo isin sadeen taziyaa Mee maal taa'ee boonya? Maaltu maal ta'e maaltu waan du'e jira Isaanii bo'oo jira. maal ta'an hin gaafattu maal jala goone maa boosa. Isaan bo'oo jira. Dalagaatu sitti xiqqaate hadha kati kan boosu dalagaa sitti xiqqaate isinoo innoo maal Jaartii xiyyaatiitu na cinqee jee bo'oo jira. Nama irratti hoo Dhiiraan isaanii. Taragaagee mee ati isleen akkanatti cinqamuu jaarsa cinquun qabdu. Taragaagee waan takka takka waan isin himuutu jira. Taragaaga'uu qabdu. Na gorsuu feetaa? Eessi gorsuu fi maali gorsuu isaa. Soon barbaadu. Abboo saayimii lubbuu teenyaa kana maal taatee ulee ulee nuti jechuudha. Run. Gurbaa yaani feenaa doorkeeriba. Ati tiyyaan qabdu.